nama namni sagal abaare rabbi nun godhinii jaa. Akkana kuno. Namni saglan san samii takka. Samii takka. Dachii lama. Dachii lama. Ibidda sadii. Ibidda sadii. Haada. Afur. Haaduu. Shan. Dirree. Jaha. Galaana. Torba. Qorii. Saddeet. Marxoo. Sagal. Nama sagalan kun nama abaare rabbi nun godhinii jaan. Hiikaan dubbii tanaa gubbaarra hanga jalaatti maali? Hiikaan isaanii akkuma beekamu samii jechuun abbaadha. Samii jechuun abbaadha. Nama abbaan abaare rabbiin nun godhin. Taakka. Dachii jechuun waan itti gallu garaa sitti galluuf haadha garaa baanee dachii garagalla. Haadha teenya nama haati abaartee rabbi nun godhin. Itti fufi. Tan lammadaa. Sadaffaa ibidda. Ibidda. Ibidda jechuun awliyaa rabbiiti. Awliyaa rabbiiti. Bakka irraa dhawaman hin beekan. Ibiddi belbela awliyaanis akka ibiddi belbelaa fi oowwa qabutti laalaa rabbii qaba rabbii wali belbela. Nama awliyaan dhooyte rabbiin nun godhin. Nama awliyaan rabbii abaarte. Nun godhin nama awliyaa rabbii abaarte nun godhin. Okay. Sadii jechuudha. Tatiyaantu immoo nama haadni abaare nun godhinii. Haadaa beekne. Haadaa jira. Haadni kuni rahima. Rahima. Nama rahimni abaare nun godhin jechuudha. Haaduu ammasis. Haanni kun laala asirratti si deebisa. Haanni nama haanni abaare nun godhinii jechuun kun haanni kun rahima keeti. Rahima kee ogguun siin jiru ati gosa qabda. Maalii qabda osoo gosa guddoon taane rahimni kee hanqi gartee ibiddi si dhiyaatu. Sin abaarinii. Hayyee. Tatiyaantu jira. Haaduu jedha. Haaduu jechuun tun beeku. Haaduu jechuun nama hangi warraa abaare nun godhin. Warri guutuun jechuudha. Warri guutuun. Faamiliin guutuun jechuudha. Faamiliin guutuu warra abaartee jechuudha. Warra jechuun akka jilbaa. Akka jilbaa. Akka aanaa jechuudha gosa keessaa akkasitti aanu. Akkana kunu. Tatiyaantu immoo nama galaanni abaare nun godhin. Galaanni abaare nun godhin. Galaana jechuun manguddoo gosaati. Manguddoo gosaati. Manguddoo gosaati. Tatiyaantu immoo. Maaliif laal galaanni kunis ni deema beeku. Manguddoon tunis deemteeti. Bakka hunda dhayitee. Nama kanaas araarsitee akka galaanaa sanitti ni yaati jechuudha. Nama manguddoon sun abaarte rabbi nun godhinii jechuudha. Akka Oromoo mafmaaketti duumessaa fi aaraa fi keessummaan namarran turanii namarraa deemanii. Akkana kun. Manguddoon gosaa yoonii fi rakkinni jajjabaan dhufee sirra qubatti. Sirraa qalattee sirraa deemti. Gaafa sana yoonii fi manguddoon gosaa akka sirraa dhabde siifi wahuma rabbi irraa si dhufu gosatee waan ta'eef dhiiga sirraa fudhattee deemti. Alaatoo sirraa fuutee deemti jechuudha. Galaana sirraa. Kanaaf nama manguddoon abaarte rabbiin nun godhin. Qaxxaamuraan taane si dabarsa. Akkasitti nama dirreen abaarte nun godhin. Dirree. Allahu akbar. Dirree jechuun gosa olla. Ollaa kee jechuudha. Dirreen olla. Olla. Akkasitti nama ollaan keessi abaare. Rabbiin nun godhin. Hayyee tatiyaantu. Qorii. Qorii. Nama qoriin abaarte jechuun nama obboleessi wajji nyaate. Obboleessi wajji nyaate. Yoo nama tokko wajji nyaattee eega addaan baatan booda obboleessa keessuun akka malee miite obboleessa keessuun haqa wajji qabaa yoo si abaare sirraa isin harkataa beeku. Alaatuun sirraa harkata. Namni qorii wajji nyaatte si abaare sin godhinii jechuudha. Nama qoriin abaarte sin godhinii. Nama qoriin abaarte sin godhinii. Obboleessi wajji qorii nyaatte si abaare jechuudha. Sin godhinii jechuudha. Hayyee tatiyaantu. Tasaglaffaadhaa. Saglaffaa. Marxoodha. Marxoo. Allahu akbar dubbiin jabduun bakka tana. Marxumaan ati. Allahu akbar dubbiin jabduun bakka tana. Marxumaan hidhadhu tana isin. Marxumaan sana jechuudha. Kafanuma kiyya. Hiikkaan isiidha. Kafanuma kiyya dura Allah. Hayyee. So nama marxoon abaarte sin godhin jechuun nama jaartiin abaarte jechuudha. La ilaha. Nama jaartiin abaarte. Marxoo jechuun kafana sitti aanu. Naam nama miin qabu. Waan sun taateef jecha jaartiin kafana sitti aanu. Naam. Nama marxoon abaarte sin godhin nama jaartiin abaarte sin godhin. Allahu akbar. Jechuudha. Allahu akbar.